Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahada. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Obboleeyyan kabajamoo fi jaalatamoo, har'a tiisitee re'ee ta'eetiin kunoo re'ee jala jira. Ijoollonni hedduutu re'ee tana tiisu jira. Obboleeyyan kiyyaa, namni re'ee tiisuu, tiisitee re'eedha. Nama biyya bulchuu danda'u jechuudha. Namni re'ee tiisee, re'ee bobbaasee mana galchu nama biyya bulchuu danda'u, muummee ministeeraa jechuu ni dandeenya. Akkasi kunoo eegumsa re'ee jalaan jira, re'een tiisu jira, re'ee baay'inasii hedduminasii harku jirtanii. Kanaaf insha Allahu ta'ala re'ee tiisuu jechuun ambiyootaatu tiisaa turee jechuudha. Nabi keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammadis re'ee tiisaa ture. Ambiyoonni guututti Rabbiin ambiyoota hundaa re'ee tiisisiseeti akkasii ergee jechuudha. Kanaaf insha Allah qaroomina malee baadiyyaa'uu, warra baadiyyaa tahuu, gowwoomina maal maal kanatti hin fudhatina. Akkasii, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Re'ee horsiisa namni tujjaaruu. Amin, amin, amin. Dhuge.